maqaan koo Firoomsaa Hayileen jedhama. Hoggaa'ee hojii koo hojjetaa misoomaati. Iddoon amma itti argamnu kun godina Arsii Lixaa aanaa Nageellee Arsiitti ganda Turgee Gaallooti. Akkuma beekamu gandi Turgee Gaalloo oomisha qamadiidhaaf haalli qilleensa isii baay'ee filatamaa fi baay'ee gaarii kan taatedha. Yoo bittinneessaadhaan facaafne rakkoolee tokko tokko nu mudachuu danda'a. Rakkoolee nu mudatan maalidha? Takkaffaa oomisha gaarii hin argannu, lammaffaa kunuunsaaf gaarii hin ta'u, sadaffaan ammoo hafteewwan horiidhaaf ta'an waan akka galabaa kanneen irraa argatuu hin dandeenyu. Yoo argannellee filatamaa miti. Sababni isaallee qamadii yoo bittinneessaan facaafne hinjiga waan taateef bifa jijjiiruu danda'a. Bifa gaafa jijjiiran ammoo horiin akka nyaatu hin gorfamu waan taateef. Sararaan gaafa caafnu ammoo takkaffaa sanyii hin qusannaa. Kunuunsaaf illee gaariidha. Oomisha gaariillee kan nu kennuu danda'u yoo sararaan facaafnedha. Maasiin ammatti argamnu kun maasii qonnaan bulaa obbo Gabayyoo Alaakaa yoo ta'u, qamadii sararaan facaasuudhaaf sagantaa qopheeffanni qabna waan taateef nu faana tura. Akkam bultani? Nagaa jirtu. Akkam nagaa jirtu. Akkam nagaa jirtu. Jirtu akkam. Sararaan facaasaa jirtu. Maqaa koo silaa nana beektu Firoomsaa Hayileen jedhama. Mee maqaa keessanii fi gahee hojii keessan nutti himuu dandeessu? Maqaan kiyya Gaboo Alaakaa jedhama. Qotee bulaa ganda Turgee Gaallooti. Baay'ee gaariidha. Akkaataan lafa isin itti qopheeffattanii fi daboollee itti baafattanii jirtan baay'ee gaariidha. Qamadii osoo sararaan facaaftanneen isinitti dhufe amma qamadii sararaan facaasuu fi bittinneessaadhaan facaasuu maal akka ta'e nutti himuu dandeessu? Qamadii bittinni facaasuun hektaaraatti joonaa lama nu fudhata. Aramaallee akkaataa ittiin shuqunuun nu dhoogga. Gara fuulduraatti yoo gaheetiin illee jedhe oomishni isaa gadi bu'aadha. Sararaan facaasuun ammoo xaa'oonii fi midhaan illee wal argata. Sirriitti aramaallee aramne jenne keessaa baasuuf shuqunuuf. Baay'ee haala mijataa fuulduratti illee yoo gaheetiin jedhe bu'aan isaa oomishni ol ka'aadha. Baay'ee gaariidha. Mee kanaafuu amma seenaa lafa kanaa bara darbe maal akka faca'e nutti himuu dandeessu? Bara dheengaddaa boqqollaa facaase. Akkuma argitan kun barana qamadii facaasuu fi irra dhuftanii argitan kana. Akkuma isin jettan qamadii fi boqqolloo wal jala daddabarsanii facaasuun bu'aa hedduu qaba. Tokkoffaa gabbina biyyoo nuu dabaluu danda'a. Lammaffaan aramaa nuu to'achuu danda'a. Sadaffaan oomisha illee nuu dabaluu danda'a. Afuraffaan ammoo ilbiisota garaagaraa illee to'achuu danda'a. Silaa qamadii sararaan osoo facaaftaniin isinitti dhufe. Mee qamadii sararaan facaasuudhaaf wantoota nu barbaachisan nutti himuu dandeessu? Eeyyeen isinitti himuu danda'a. Sangaa qopheeffadhee jira. Akkuma argitan kun humna namaa qopheessee jira. Kun sanyii naabuusaa, kun xaa'oo naabuusaa. Kiyya kiiloogiraama 100 hektaaraaf dhiyeessa. Yuuriyaa kiiloogiraama 100 hektaaraaf facaasuuf dhiyeesseera. Yuuriyaa harka tokko sadaffaa NPS waliin walitti makee facaafadhuuf adda qopheeffadheera. Boyii jidduu seentiimitira 25 kan ittiin safaran. Tun ammoo ta'a argitan tuni gadi fageenna xaa'oo ittiin buufannee seentiimitira 10 ittiin fayyadamu. Gadi fageenna qamadii keenya kan ittiin buufannu seentiimitira 4. Baay'ee gaariidha. Akkuma isin jettan kun sangaas qopheeffattanii jirtu. Humna namaallee nama xaa'oo isinii buusuu fi sanyii isinii buusullee qopheeffattanii jirtu. Sanyiillee kiiloogiraama 100 qopheeffattanii jirtu hektaara tokko baay'ee namatti tola. Akkasuma yuuriyaallee kiiloogiraama 100 hektaara tokkoof kan ta'u qopheeffattanii jirtu. NPS yuuriyaa harka tokko sadaffaa waliin qopheeffattanii jirtu walitti maktanii. Akkasuma wanni ajaa'ibsiisaan ammoo wanni namatti tolu kana addaan fageenya bo'oo fi bo'oo gidduu sararaaf sarara gidduu jechuudha jiru. Ittiin safarachuudhaaf seentiimeetira 25 murtanii qopheeffattan kun baay'ee namatti tola. Inni kan biroo ammoo lafa xaa'oo irratti buufannu gadi fageenya xaa'oo irratti buufannu seentiimeetira 7-10 kan jedhu san ifatti beekama. Sanyiidhaafis kan qopheeffattan seentiimeetira 4 gadi fageenya isaa qopheeffachuun keessan kun baay'ee namatti tola. Jettanii gochaan nutti agarsiistanii dandeessu? Thank you.
metira bobo itin safaratlu anga didamishanit tunammo gadifagena tao itin gadi tao itin bufadu centimetera kudan tunammo ta qamadini bo jiddu itin bufadaje centimetera afur chasa de mar ba yena metta ba ye gari tole wan gari nit gar siftane akatan tin mesha ko pe fettane mesha tin safaratan addan fagenya bo fi bo giddu adda gadi fagenya sanye fi tawle tin bikattan ko pe fettan ba yena metti tola akkasumas akkaataan ittiin xaawullee qamadiillee ittiin facaaftanii warra daboo keessanillee agarsiifattan uwwistan baay'ee namatti tola. Bu'aa qamadii sararaan facaasuu nutti himtanii dandeessu? Yeyyeen. Faayidaan sararaan dhaabu baay'eedha. Boofiroomsa tokkoffaa xaawoo sirriitti argata. Akka bittiin isaan hin jigu. Hiddi isaallee sirriitti dhaabata. Oomisha gaariillee kenna. Kanaaf sararri haala sararaatiin shuqunneellee hojjenne sarara keessa deemnaa shuqunnaa aramaallee keessa baasuuf nuu tole nuu mijata. Akkuma isin kaaftan faayidaan qamadii sararaan facaasuu tokko yoo laallee sanyii nuu qusachuu danda'a. Hanga bittinneessaadhaan facaafnu hektaara tokkotti yoo sararaan facaafni facaasuu hin dandeenyu. Nuu qusata waan ta'eef baay'ee gaariidha jennee fudhanna. Kan biraa ammoo xaa'oo fi sanyiin nuti facaafnu kallattiidhaan wal argata waan ta'eef faayidaa walirraa barbaadamu san sirriitti walirraa argachuu danda'u. Kan biraa ammoo kunuunsa garaagaraa yookaan shuqunaa haa ta'u ilbiisa garaagaraa to'atuufis haa ta'u akka barbaannetti keessa deemnee to'achuudhaafi kan sararaa baay'ee nu mijata. Akkasuma oomishallee dabaluudhaaf akka kan sararaa bittinneessaa oomisha hin xiqqeessu baay'ee oomisha dabala waan taateef itti fayyadamuun keessan sararaan facaafne qansoo waan dhaluufi. Ija guutuu kennuu danda'a. Ija guutuu gaaf nuu kenne ammoo ulfaatinni sanyii sanaallee ulfaatinni oomisha sanaallee baay'ee ol'aanaadha. Ol'aanaa ta'uu isaatiin ammoo gatii gaariitti akka gurguran nu taasisa jechuudha. Mee of eeggannoon yeroo qamadii sararaan facaafnu taasifnu maal akka ta'e nutti himuu dandeessu? Ee gaariidha. Bo'o keenya gadi fageenya isaa seentimitira isaa akka gadi mijoolaan fagaanne sirriitti eeggatuu qabna. Akkasuma adoolessa hanga 15 irraa qabne. Facaasaa keenya xumuruu qabna. Tole waan gaarii nutti himtani akkuma isin jettan of eeggannoo yeroo qamadii sararaan facaafnu taasifnu takka gadi fageenya hangam irratti akka xaawoo buusuu qabnu hangam irratti akka sanyii immoo buusuudhaa qabnu addaan baafnee beekuu qabna. Kan biraa ammoo addaan fageenya bo'oo fi bo'oo gidduu jiru maal akkamitti akka ta'e meeqa akka ta'e sirriitti addaan baafnee beekuu qabna. Inni kan biraa ammoo yeroo facaasaa mataasaa addaan baafnee akka agirookooloojii yookaan haala qilleensa naannoo keenyaatitti adoolessa bulii 15 irraa kaafnee yookaan facaasuu qabna. Baay'ee gaariidha obbo Gabaa waan gaarii nutti agarsiiftanii waan jajjabeeffamuudhaa qabu. Mee ergaan qonnaan bultoota biraaf biroodhaaf dabarsuudhaa barbaadda yoo jiraate nutti himuu dandeessu? Dhaamsa hin dabarsu qamadii keenya sararaan dhaabuun oomisha keenya haa daballu. Yeroo humna keessan aarsaa gootanii qamadii sararaan facaasuu irratti waan bal'aa barsiiftaniif galatooma. Tole ishii galatoomaa isinillee ijoollee goota asmaraan darbaa jira qonna deebina. Qabxiilee xiyyeeffannaa barbaadan. Paavaaniin hektaara tokkoof kiiloogiraama 100 qopheessuu qabna. Lammaffaan xaa'oo NPS fi yuuriyaallee kiiloogiraama 100 qopheessuu qabna. Xaa'oo NPS gaafa caasaan muluma isaa kan itti fayyadamnu yoo ta'u yuuriyaa ammoo harka 1/3 guyyaa facaasaa NPS waliin walitti maknee fayyadamna. Yuuriyaallee hafi ammoo guyyaa 35-40 keessatti fayyadamna jechuudha. Bo'oo fi bo'oo seentimeetira 25-30 yoo ta'u gadi fageenyi xaa'oo ammoo seentimeetira 7-10. Akkasuma gadi fageenyi sanyii ammoo seentimeetira 3-4.